الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا ومنهم سابق وفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحل. فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل، أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير، فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala duniyaa tana fatanaadhaaf nu mokkoruudhaaf, addunyaa daarul ibtilaa, ganda gartee fatanaa, ganda hiraar, ganda cinqiidhaa, ganda hiraar isii addan cinne illaa nama gartee haada Rabbii qabate malee. Hiraar isii sirraa addan citu, isii harkattu ni gammadda, dhabdu ni hiraarta. Guyyaa tokko ni tolti, guyyaa kaan ni baddi. Idan amru duniyaa, amriin duniyaadha akka malee duniyaa tanarratti gabroota Rabbii yaachisaa jirti. Addunyaa laa tasbut, duniyaan hin sabattu, raggaateen teessu, bikka takka taa'uun beeytu. Namni beeku ni beeka. Alimahaa man alima wa jahilahaa man jahila. Ka beeku ni beekaa, ka wallaalu ni wallaala. Duniyaa irraa harkattee boru dhabda. Arra fayyaa qabda, boru dhukkubsatta. Arra ni kofaltaa, boru ni boocha. Haakada duniyaa. Namni duniyaa gartee bikka takkatti haanaa teessu zalaalam jee gowwaa. Gowwaa laa yaarifu she'an. Laa yaarifu an sunnati rabbi. Sunnaa Rabbii irraa uumaan beeku. Waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dalagu hin beeku. In amanne Rabbitti. Lam yu'min billah, Rabbitti hin amanne. Gowwaa qofaa duniyaa bikka takkatti eega jara keenya. Gowwaa qofaa duniyaa tana bikka takkatti eegee akkana safetydha maalii jee owwa kaasa. Zalaalam nagayumaan jiraachuu barbaada. Ilmi namaa san hin taatu. San hin taatu. Irra guddaa gartee ilmi namaa kun istiqraara gartee amnii harkachuuf, istiqraara gartee nagaya harkachuuf laabuddaa toohida qabaachuu qabda. Jaalattee jibbitee nagaya harkachuuf yoo ka nagaya feetu taate, yoo ka nagaya barbaaddu taate, toohida Rabbii qabadhu. Haada Rabbii qabadhu. فاعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. بدون التفرق وبدون قرتي شك، خذ حبل الله، haada Rabbii qabadhu. Tanaafuun gowwoomin. Duniyaan bikka takkaa teeysii nagayaanin bikka takkaa taa hin yaadin. Tujjaaroomeetiin hangaan du'utti gartee miskiina'u hin yaadin. Hin yaadin. Abadan. Duuba ati uumamtee kan dhukkubsanne silaa akkasumatti duutee feeta. Ammaa osoo hin duunee'uu feeta silaa. Akka foxxooytu hin feetu. Akka gufattee lafa kuftu hin feetu. إذن وما تشاءون إلا أن يشاء الله، إلا أن يشاء الله سبحانه وتعالى. وما تشاءون، wanni isin feetan hin taatu ta Rabbi fedhu malee. ولكن ilmi namaallee mashi'aa, fedhinnaa qaba. Rabbiillee سبحانه وتعالى fedhinnaa qaba. ولكن fedhinnaan tee fedhinnaa Rabbiitti hidha. Fedhinnaan tee fedhinnaa Rabbiitti hidhaadha. Akka ati feetu numan taane. Duniyaan gartee networkii Rabbii jala jirti abbaa. Ta Rabbi fedhe malee hin taatu. Duniyaan akka gartee mootonni fedhanitti osoo taate sila akka ifii fedhanitti oofan. Mootonni addunyaa jechuudha. Atilleen mana kee sila akka ati feetutti oofta. ولكن manni kee akka ati feetutti sii deemuun ni ulfaata. إلا بحبل الله، aada Rabbii yoo qabattan malee isin cufti. Jaarti qabii, ilmaani qabii, jaarsa qabii. هكذا الذين يعبدون الشجر والحجر، warri dhagaa fi mukaa fi aduu fi ji'a gabbaru akkamitti nagee harkatan? Nagee harkachuun ni ulfaata. Nagee harkachuun ni ulfaata. Nabiyullah Ibraahim عليه على نبينا الصلاة والسلام wayta gartee ummata mushrikaatiin wal mormu، وحاجه قومه، ummanni isaa isaan morme، قال، waan jeen Nabiyullah Ibraahim: أتحاجوني في الله، saboo isin waa'ee Rabbii irrannaan mormitanii، وقد هداني، Rabbii kiyya سبحانه وتعالى na qaceelche، ولا أخاف ما تشركون، jarana ani waan isin gabbartan hin sodaadhu. ولا أخاف ما تشركون، waan isin gabbartan hin sodaadhu. ولا أخاف ما تشركون به، waan isin gartee qindeeystan, waan isin Rabbii asi gabbartan kana sodaadhu. إلا أن يشاء الله، إلا أن يشاء ربي شيئا، yoo Rabbiin kiyya naan fedhe malee. Kana jee Nabiyullah Ibraahim. وسع ربي كل شيء علما، beekumsi Rabbii gartee wal ga'ee jira. وكيف أخاف ما أشركتم، laal waan jeen Nabiyullah Ibraahim: وكيف أخاف، akkamittiin sodaadha، ما أشركتم، waan isin qindeeystan, aa'oo fi jinnii fi balaaqalaa isin odeystan akkamittiin sodaadha? Sigalee. ولا تخافون أنكم أشركتم بالله. Isin warri Rabbi cinaa gartee waan biraa gabbaree hin sodaanne. ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن. أسغنه فأي الفريقين، فريق يعبد الله أم فريق يعبد الشجر والحجر؟ Jara keenya wal gaafannu. أي الفريقين أحق بالأمن؟ Mee nagee argachuuf eenyu haqatti qaba? Gartee nagee argachuuf, nagee argachuudhaaf من الذي أحق به؟ Eenyu haqatti qaba? بالله عليكم, warra dhagaa fi muka gabbaru, kaa'oo gabbaru, ka bishaan gabbaru, ka muka gabbaru, gartee kanaa haqa nagee argachutti haqa moo nama Rabbii tokkicha gabbaru? Mee asii moo nama Rabbii tokkicha gabbaru? أي الفريقين أحق بالأمن؟ أي الفريقين himiga. Mee murna lameen irraa أي الفريقين أحق بالأمن؟ أم فريق يعبد الله، moora gartee Rabbii tokkicha gabbaru moo moora dhagaa fi muka gabbaruu gartee nagee argachuutti haqa? إن كنتم تعلمون، yoo ka beeytan taatan jeen. Nabiyullah Ibraahim maal jee duba Rabbiin? الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. الله أكبر. آية آية ajaa'ibaati. Yaa nama nagaya barbaadu, nagayni tooyidaa wajji walii hidhaa, nagayni tooyidaa walijjii walii hidhaa. بالله عليك، الدنيا لا تثبت. Duniyaan bikka takkaa siin teessu. Duniyaan akka isiin bikka takkaa sii teessu yoo barbaadde, qabadhu tooyida Rabbii, qabadhu laa illaa, qabadhu, qabadhu tooyida. وهذا لا شك في ذلك. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. الذين آمنوا، والرب أمنه، ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. الظلم هنا الشرك. إن الشرك لظلم عظيم. Warra gartee zulmii hin beeyn, warra shirkii hin beeyn tasaaniiti abbaa isaantu gartee nagee harkata jee Rabbi سبحانه وتعالى. أي الفريقين أحق بالأمن؟ الذين آمنوا، warra Rabbitti amane، ولم يلبسوا إيمانهم، iimaana isaanii walitti hin laaqin، بظلم أي بشرك، أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Isaani boori nagee harkatu. Nagee barbaadda? Duniyaan akkasii sabattu feeta? Nagee yoo feete, kitaaba Rabbi qabadhu. Nagee yoo feete, tooyida Rabbi qabadhu. Waa daawwa abbaa feete ta'i, abbaa feete ta'i. Kanaa alatti immoo nageya istiqraara ilaa zalaalamiin harkadha yoo jette, kijibdee jirta, kijibdee jirta. Duniyaan bikka takkaa naa teeysi hin jirtu. Duniyaan bikka takka hin teessu. Duniyaan muslima taate, kaafira taate, bikka takka hin teessu. Arra ni beelooyta, arra ni quufta. Arra ni kofalta, boru ni boocha. Arra ni dhukkubsatta, boru ni fayyita. Akada Ibnu Qayyim Aljawziin waan jee ajaa'ibaa. Jechi Ibnu Qayyim Aljawzii kitaaba isaa Alfawaa'id kitaaba jedhu irratti, الدنيا jee كامرأة البغايا jee لا تثبت مع الزوج. الدنيا كامرأة البغايا، الدنيا كامرأة بغايا. Duniyaan akka gartee dubartii gartee sagaggaalummaa daleeytu, dubartii sagaggaalummaan beekamte, ta yoo jaarsa heerumte jaarsa tokko wajjin teenye akkasi jee duniyaan. الدنيا كامرأة البغايا لا تثبت مع الزوج. Jaarsaa wajji nagayaan hin teessu, jaarsaa wajji nagayaan hin teessu. Kitaaba isaa Alfawaa'id achirra dubbate Ibnu Qayyim Aljawzi, darasaa Sheekul Islaam Teemiyaa رحمهم الله. هكذا يقول. Dhuga. نعم، صدق، صدق رحمه الله. Dhuga je, waan dhugaa je. Duniyaan abbaa feete wajjin teessu. Feetu sheeka ta'i, feetu aalima ta'i, feetu abbaa fedhe ta'i. Tanaafuu isii tanaa bootaan kannin, duniyaadhaa bootaan kannin. Maaliif hin nagayaan harkanne? Maaliif akkanan taane? Maaliif, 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 maaliif? Ati wanni sirraa barbaachisu salaata kee salaatee, ibaadaa tee godhee, Rabbii kee gabbare. Salaata Rabbii dhiisaa nagaya barbaaddaa? Nagee barbaadda? Waan Rabbiin siin jee didaa nagee barbaadda? Waajiba Rabbiin sirra kaaye didaa, waan Rabbiin siin jee didaa, qoonqoo teetii fiigaa, salaata Rabbii dhiiftee nagee barbaadda? Akkana maarreen, akkana biitii warraa baruu safetydha, safetyn akkana, safetyn maarreedha. Safety kana maa kan nu Rabbi abbaa sigalee. Wanni gartee ummanni adiin mataa keessa si xaxe cuftii amma si keessaa urgufamti gaa, amma si keessaa urgufamti, si keessaa urgufamti. Idan duwwa gartee namni jireenya keessatti zulmii oofa. Zulmiin zulmiinuma jirti, bikka feete zulmiin ni jirti, illaa nama kitaaba Rabbii qabatee Rabbi sodaa Rabbii qabu qofa ka gartee zulmii hin oofne. Sanuu akka jabaa, sanuu akka jabaa kitaaba Rabbiitti namni dhugaan Rabbitti amanee zulmiin oofu. Feetu dawlaa haa taatu, feetu nama gartee mata matatti haa taatu, teetii naman zallamin beete. Teetii hattuun ta'in, teetii naman zallamin, naman miidhin, waa takka naman godhin. Rabbiin nama sin zallamne ka waa takka sin goone sirra sii kaaya. Yoo ati hattuu taate, mujrima taate, gartee kasaaramaa hadhaawaa taate, hadhaawaa sirra kaaya. Kuni waan Rasuulli salawaatu Rabbi salaamu alayhi lafa kaaya. Kuni waagaa wahaadaa sunnatullah. Quba qabdaa tana. Tana ni beeytaa. Gaafa sha'biin mujrima ta'ee, mujrima irra kaaya Rabbiin. Waadaa laa shakka fi daalik. Gaafa shaabiin mujrima ta'e jechuun maa jechuun? Warra salaata dhiisee danqaraa keessa deemu. Alladhiina laa yusalluun khalaas. Mujrimni mujrimummaan sanii olii hin jirtu. Mujrimummaan sanii olii numa hin jirree. Sigalee? إذا تركتم وان جاء رسول صلوات ربي وسلامه عليه: إذا تبايعتم بالعينة، dhaggeeffadhu qajeelatti، إذا تبايعتم بالعينة، عينة jechuun ربا، نوع من الربا. إذا تبايعتم بالعينة تك وأخذتم أذناب البقر لما ورضيتم بالزرع سدي وتركتم الجهاد أفر، سلط الله عليكم الذلة، سلط الله عليكم الذلة. Xiqqeenya Rabbi isinirra kaaya. لا ينزع عنكم، hee isinirraa hin fuudhu، حتى ترجعوا إلى دينكم، hanga gartee diin keessanitti deebitanitti. إذا تبايعتم بالعينة، wayta isin ribaa lafa balleeystan, nagganni keeysan riba, dalagaan teeysan riba. وأخذتم أذناب البقر، eegee loonii malee quban qabdan, gaala tiista, re'ee tiista, loon tiista, salaata quban qabdu, wanta quban qabdu illaa horii kee heddummeeffachuu malee, re'ee 500 godhachuu, re'ee 400 godhachuu, gaala 600 godhachuu, gaala 1000 godhachuu. وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع، dachii akaaffachuu, kaampaanii fiigu, ganamaa galgalaati maallaqumaa fiigu. Si galu jiraami? Ganamaa galgala maallaqumaaf fiigu. ورضيتم بالزرع، salaanni asrii ni ga'e, hanganaa kaafeetiin asrii salaata jaa hin jiru. Achumatti asriin dabarti, achuma salaata shanan hin salaatu, odumaa kaafaa ooluu, oduma gartee kaampaanii waa dalagu, oduma gartee ganama seenee galgala irraa baa. هذا عبد الدينار، هذا عبد الدينار، فكيف يريد الأمن إذن؟ Akkamin nagee barbaadare? Eeysaa dhufaaf nageen? فأي الفريقين أحق بالأمن؟ أي الفريقين أحق بالأمن يا ترى؟ Mee murna kamtu gartee nageetti haqatti qaba, nagee haqatti qaba? Eenyu himigaa? الذين آمنوا siin jaa Rabbiin، ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. Warra shirkiin beeyin, shirkii irraa fagaatee salaata isaa qax hin godhu. سلط الله عليكم الذلة، xiqqeenya Rabbi isinirra kaaya. لا ينزع عنكم حتى ترجعوا إلى دينكم، isinirraan fuudhu xiqqeenya kana hanga diinit deebitanii, hanga salaata deebitanii, diin keessanitti deebitanii, zulmii dhiiftanitti, shirkii dhiiftanitti. Ati gidee wanni harkattee shirkii babal'ifta. Waa si harka kaayan shirkii babal'ifta. Akkami si harka kaayan ree? Akkami sii kannan? Shirkii babal'ifta. Dalagaan tee shirkii babal'isu. Dalagaan tee shirkiin nama yaamu. Dalagaan tee kufriin nama yaamu. Fakkeeyfa Rabbiin akkamitti duuba gartee waan ati feetu sii godha billaa aleek. Akkamitti duniyaa tana sii sabachiisa ree? Akkamitti duniyaa tana bikka takka sii ta'e sii kaaya? Akkamitti? Amn nageen agartu. Abbaa fedhe haa ta'u. Abbaa fedhe haa ta'u. Shirkiin nama yaamaa, kufriin nama yaamaa, muka gabbaruun nama yaamaa. Fakayfa anta tajidul amna? Nagee akkamii harkatta? وهذا من هذا كتاب الله yoo katti amantu taate kitaaba Rabbiiti. Si galee? Jaalattee jibbitee jechuudha. إذن فاعتبروا يا أولي الأبصار yaa nama gartee aqlii keessaa qabu gallan laali gaxxinxili asii galtu dubbiin. سلط الله عليكم الذلة xiqqeenya Rabbi isinirra kaaya لا ينزع عنكم حتى ترجعوا إلى دينكم. هل رجعنا إلى ديننا؟ ما رجعنا. Diin keenya deebinee hin deebine, hin deebine, hin deebine, hin deebine, abadan hin deebine. Tan shakkiin godhin ilaa amma diin keenyatti hin deebine kulliin keenyaa jechuudha. Kulliin keenya addunyaan tun kasaara jirti, kasaara ajaa'ibaa jirra. Yoo beelooynee hiraarre, yoo maallaqa duraan harkanne dhabne hiraarre booya. Aboo deemnurraa nuti Rabbii kanaa hin beeynu ja'a. Akkamitti gartee kunoo maarree isaaniifuu kaafirattuu kana kanne akkam uumma keenya taa'ee Suudii kanatti cabsee maarree kana godhee maarree taa'e akka Suudiitti gartee tooyida facaase. Si galee? Mee Madiinaa fi Makkaa mee waan takka haa taatu. بلاد التوحيد لا شك في ذلك. Lafti tooyidaa Makkaa fi Madiinaa. خلاص. Hafasaanni tokko tokko jiraatu malee warra tooyida facaasu. Ni eeggata Rabbiin سبحانه وتعالى. Nagaya kannaaf. Nagaya kannaaf لا شك في ذلك. Ati gaafa tooyida facaaftee gaafa gartee tooyida gartee jabeessitee si jabeessa Rabbiin سبحانه وتعالى. Tooyida jechuun taphaa miti. Tooyida jechuun waan taphataniiti miti. Maarree akkana akkannee maarree akkana akkannee maali ati? Hay sii qoodaa boo? Sii qoodaa dalagaa Rabbiis maatti seenta? Ati nama tokko gartee ka horii isaa taa'ee dalagatee abbaa fedhee riyaala 1000 kannu, ka abbaa fedhee 300 kannu, ka abbaa fedhee 500 kannu, ka abbaa fedhee 700 kannu, ka abbaa fedhee riyaala 2000 kannu. Hay maaliif kanaa 2000 kannitee kanaa 500 kannite jechuu ni dandeessaa? Horii isaa irratti. هل تستطيع أنت؟ لا تستطيع hin dandeessu. Millionaire inni taa'ee hira abbaa fedheef. Ka fedhee 2000 kanna, ka fedhee 1000 kanna, ka fedhee riyaala 100 kannaaf. Ka fedhee doolaara 1000 kanna, ka fedhee 500 kannaaf, ka fedhee 100 kannaaf. Si gaafata. Maaliif gartee waliin qixxeessine jettee ni dandeessaa? Hin dandeessu gaafachuu. لا تستطيع hin dandeessu. هكذا الرب Rabbi سبحانه وتعالى namni isa gaafachuu danda'u hin jiru. Namni isa gaafachuu danda'u hin jiru. Ulaagaa waan Rabbiin sharxii lafa sii kaa'ee qabadhu deem jala. Nagee barbaaddaa tooyida qabadhu siin jaa shirkii dhiisi. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن siin jaa kanaa achi maal barbaadameet? Ayata kanaa achi ta biraa taa'eeti barbaadu tamtu jira. Ayata tanaa achi ta biraa taa'eeti barbaadu jirti. Yoo dhugaan kitaaba Rabbiitti amante ayata kana qabadhu. Ayata Suuratul An'aam tana qabadhu. Dhugaan kitaaba Rabbiitti yoonin ani muslimaattiin amana yoo jette ayata kana qabadhu. الذين آمنوا warra Rabbitti amane ولم يلبسوا ka walitti hin laaqin إيمانهم iimaana isaanii بظلم بظلم الظلم الشرك إن الشرك لظلم عظيم. Sahabaan ergamaa Rabbii akkasi fassareef Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه أينا لا يظلم نفسه jennaani zulmiin achiisan shirkiidha jeen Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Shirki tun shirkii dhiisi, mukan nama yaamuu dhiisi, khuraafaata kee dhiisi. Rabbii kee gabbari. Nagee barbaadda akkasi. Nagee yoo barbaadde akkasi abbaa. Yoo nagee barbaadde akkasi shirkii dhiisi. Shirkii dhiisi yoo nagee barbaadde. Idan addunyaa laa tasbutu indaka. Duniyaan abadan suma biran teenye. Kamra'atul bagaayaa. Duniyaan akka dubartii sagaggaalummaa dalaydu ta bunnaa bayii dalaydu. Kanaa wajjin rafti, kanaa wajjin si rafti, kaan guyyaa kaan kaanii wajji, guyyaa kaan kaanii wajji, guyyaa kaan kaanii wajji. Isiif dalagaa. Si galee? Hakadaa laa tasbut. Kamra'atul bagaayaa laa tasbutu ma'a zawjin. Si galee? Duniyaanis akkasii si wajjin teessu. Arra ni boochaa, boru ni kofalta. Arra ni gammaddaa, boru ni yaaddoyta. Arra tujjaaraa, boru gartee daqiiqa 5 booda miskiinaati. Arra ni dhukkubsattaa, boru ni fayyita. Arra fayyaa qabdaa, boru dhukkubsatta. Idan duuba gartee ati ugu takka illeeyu nagaya barbaadda duniyaa tanarratti. Abba, hin jiru wanni akkasii. Wanni akkasii hin jiru. Wanni akkasii hin jiru. Yoo ka nagaya barbaaddu taate waan Rabbiin godhi siin jee godhi. Namni nagaya barbaadu waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jee godha. Hakadaa qaala Allahu subhaanahu wa ta'ala. Idan hubbu duniyaan duniyaa jaalachuun ra'su kulli khaxii'atin mataa gartee cufa diliiti. Ra'su kulli khaxii'a duniyaan isaa bara jaalachuu fayya aslu almafaasid mafsadaan khasaaraan jabduun isii. Duniyaa jechuun darratul aakhira masaanuu aakhiraati. Duniyaan masaanuu aakhiraati. Dubartiin akkam masaanuu jibbitu nagarree? Dubartiin akkam masaanuu jibbitu agarteeti? Ee masaanuu harkaan fedhan. Jaarsi irra fuudhuu irra du'ee jechuu dhaga'uu irra jiraaf. Jaarsi kiyya narra fuudhee sirra fuudhee dhaga'uu irra du'ee yoo naan ja'an irra wayyaa itti faaxeen. Mafakkirii tana katabi qacollotti. Bimaa izzaab. Qalamaan barreessitana. Jaarsi kiyya gartee dubartii 500 ol gaafatan interview godhan. Jaarsi kee sirra fuudhee dhaga'uu irra du'ee dhaga'uu kamtu irra si wayyaa jedhaniin. Bikka takka du'ee dhaga'uu irra wayyaa. Dubartii lamaa sadii gartee waa takka bakka ta du'ee dhaga'uu irra wayyaa ta jettee dubartii lamaa sadii afur fa'a. Aktharuhum du'ee dhaga'uu irra wayyaa. Jaarsi kee sirra fuudhee dhaga'uu irra. Idan akkuma isiin masaanuu jibbitu sanitti duniyaan aakhiraadhaaf masaanu. Duniyaan aakhiraaf masaanu. Warri duniyaarraa jechuu duniyaarra jiru aakhiraan jaalatu. Aakhiraan jaalatu. Naafi ati aakhiraan jaalannu osoo aakhiraa jalaan jaalanne aakhiraaf qophooyna. Al-isti'daadu liyawmi rahiil. Namni magaala deemu, namni biyya takka irraa istee tokko irraa istee tokko deemu, namni Afrikaa irraa gara biyya alaa deemu qophaawee huccuu qofa huccuu cufa qopheeffatee waa cufa ready godhatee deema. Imaltuun karaa deema jee qophaawa. Maallaqa isaa qopheeffatee huccuu isaa qopheeffatee deema. Walaakin ana wanta naaf ati qullaa irraa deemuu deemna duniyaa tana. Qullaa. Qullaa keessaa ba'uu deemna. Shakkii takka malee qullaa keessaa ba'uu deemnaa. Jara keenya. Oduma akkana yennuu qullaa ba'uu deemna. Oduma hiraarruu qullaa ba'uu deemna. Oduma ilmaan jennuu qullaa keessaa ba'uu deemna. Oduma gartee akkana maarreedha mitiqishoo balaaqalaa haasoynuuti qullaa keessaa deemuu deemna. Biduuni salaatin wa biduuni iimaanin qullaa qafoo taanikaa gartee qullaa jechuudha. Akkasii qullaa keessaa deemuu deemna. Shakkii takka malee. Si galee? Tanaafuu duuba gartee namni duniyaan akka isiin masaanuu gartee akhiraa taate beeki. Akka gartee dubartiin masaanuu harkaa jibbitu sanitti ummanni akhiraa jibbuu jira. Illa duniyaa, duniyaa malee. Duniyaa hizaabarra jaalachuun maal? Duniyaa hizaabarra jaalachuun isiidhaaf kaatee diddiqattee tottolfattee halkan sa'a 10 beekadhu. Sa'a 10. Akka ati beektutti halkan sa'a 4 jechuun sa'a 4 sa'a 9tti qophaawee maal jee qaama dhiqatee nyaata nyaatee gara dalagaa deema. Sa'a meeqarratti irraa gala? Galgala irraa gala gala. Dhaabbachaa oolee hafarsaa si eega namtichi. Supervisorri si eega. Afrika seete tatee gatteessee hafuura fudhattu. Ammaa maashina jala si kaayan, amma bikka foon cirtu si kaayan, abbaa maachi si kaayan, ammaa gamana si kaayan, ammaa maxaraga si harka kaayanii gartee waa xareeydaa oof waalumma jara. Si galu jiraame. Idan anta abdu man gabricha eenyuuti ati? Gabricha Khawaajaa Joorjiiti. Shakkii takka malee hin salaattu kaa. Yoo salaattee gabricha Rabbiitiis. Gabricha Rabbiiti ati. Yoo salaatte. Yoo hin salaanne immoo gabra duniyaati ati. Gabra duniyaati billaa aleeyka. Ati gabruma eenyuutu akka taate hin beeytu ati. Gabra eenyuu akka taate hin beeytu. Alladii laa yusallii intalti hin salaanne gurbaan hin salaanne gabra eenyuuti? Gabra duniyaati. Abdu duniyaa yoo jaan irra wayyu. Abdullahi fin hin je'in maqaan kee Abdullahi ta'ellee ka Rabbiif hin sujuunne wahadaa abdu duniyaa jaaniin kan maqaa isaa irraa jijjiiranii silaa. Abdullahi miti abdu duniyaa. Alladii laa yusallii. Kan salaanne jechuudha. Salaatan beeku. Salaati yoo jetteen si ajaa'iba. Salaati yoo jetteen si ajaa'iba. Deebi'ee duuba garteen salaatu haa takkan godhu arrabbiin kiyya akkana na godhee arrabbiin kiyya akkana na dhukkubsee maarree na godhee hiraar. Kintaalaan bana duuba hiraar isaa. Hiraar isaa bana. Mee waan inni godhu jiru laalati. Ati ilma namaatu ka ati tolotti ooltee tolo sii oola moo ilma namaa ka ati tolotti ooltee tolo sii oola moo ati gartee akka ati tolotti oolteen akka si beekuun tolo sitti oola. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ta'arraf ila Allah fi rakhaa ya'rifuka fi shidda jee Rasuulli salawaatu Rabbi salaamu alayhi. Ta'arraf ila Allah fi rakhaa dhaggeeffadhu mee ta'arraf ila Allah fi rakhaa aboo Rabbi biratti beekami fi rakhaa wayita balloo wayita fayyaa qabdu wayita yeroo qabdu ilmii barachuun salaata salaatuun ibaadaa godhuun wayita duniyaa qabdu sadaqaa kannachuun ta'arraf ila Allah fi rakhaa wayita balloodhaa Rabbi bira beekami. Maaliin? Salaataan, soomanaan, sadaqaa kannachuun, zikrii godhuun, fayyaa gartee ilmii barachuun, tokkichummaa Rabbii gartee baruudhaan. Ya'rifuka fi shiddaa wayita ati rakkatte keessaa si baasa Rabbiin cinqii keessa. Ya'rifuka si beeka fi shiddaa rakkoo keessa yaa Rabbi jennaan ati dhab keessaa si fuudha. Nabiyullah Yunus ka garaa qurxummii keessa laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min adh-dhaalimiin jedhe. Garaa qurxummii keessa dukkana sadi keessa. ولولا كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون ولولا كان من المسبحين نبي الله يونس بن متان سلا غرتي duraan harka nu biraa qabaachuu baate للبث في بطن الحوت garaa qurxummii إلى يوم يبعثون silaa hanga gaafa qiyaamaa achuma keessa ta'a. Yastatii dande'a Rabbiin ilaa gaafa qiyaamaa achi keessa kaaya Rabbiin. Toohida santu isa baase. Abbaa toohidaa si tiisa. Toohidaan nagaya sii kanna. Jaalattee jibbitee abbaan fedhe haa jibbu abbaan fedhe haa dhiisu. Toohidaan nagaya sii kanna. Toohida malee wanni nagaya sii kannaa takka hin jirtu as kanni kunoo. Dimokiraasiin nagaya siin kannitu. Gosummaan nagaya siin kannitu. Gandummaan nagaya siin kannu. Sabummaan nagaya siin kannitu. Dhukkee. Kulliin isii mumtinaa. Takka nagaya siin kannitu takka illeenuu. Jaalattee jibbitee. Takka illee nagaya siin kannitu. Ta nagaya sii kannitu toohida qofa. Ka nagaya sii kannu toohida qofa. Khudh haadha fudhadhu tana. Fudhadhu tana shakkii takka malee. Baradhu tana. Bari yoon beeynees. Bari yoon beeyne baradhu. Billah alayka. Laa takuna abdu duniyaa. Gabricha duniyaa hin ta'in. Tanaaf Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi ta'isa abdu diinaari wa dirham. Ta'isa wantakasa wa idhaa shiika falan taqash. Ta'isa abdu diinaar. Abdu diinaar jeen. Namticha ganama irraa ilaa galgala maallaquma barbaadu. Abdu diinaar jeen. Walaysa Abdullah. Gabricha Rabbiiti miti. Abdu diinaar, Abdu doolaar, Abdu yuuroo. Abdu diinaarii wa dirham. Gabricha diinaaraa fi dirhamaa jeen. Ummata riyaala malee quban qabne. Ummata qarshii malee, shilingii malee quban qabne. Hakada adduniyaa imtihaan. Duniyaan imtihaana. Bootaan kanniniif duniyaa. Duniyaan ifiif si barbaaddi. Aboota Rabbii qabadhu. Si barbaaddi wallaah. Man kaanati duniyaa hammuhu. Nama gartee yaanni isaa duniyaa, kaayoon isaa duniyaa, manaamni isaa duniyaa, manaamallee duniyuma manaamanni isaa maallaqa walitti hammaaru. Bareeda maallaqa odoo akkanatti manaamaan walitti hammaarawii ganama hirribaa ka'ee duniyaa yaadaa bulee beek. Duniyaa yaadaa bule miskiinni taabaana. Eda akkanatti walin mare walitti hammaaradhee gizeen akkana qabadhee gizeen lafaa ka'u harki kiyya duwwaa. Kaza nagarree. Akkana jaa manaamni isaa duniyaa yaanni isaa duniyaa bika barcaatti duniyaa mana taaziyaatti duniyaa qabrii irratti duniyaa si galee milaal qabrii irratti duniyaa haasawa mana bika barcaatti duniyaa haasawa mana taaziyaatti duniyaa haasawa mana aruuzaatti duniyaa haasawa khalaas adduniyaa abdu duniyaa abdu duniyaa abdu diinaari wa dirham. Abdu diinaari wa dirham, imra'atu diinaari wa dirham. Dubartiillee jaluma naqe. Gabricharraa dhiirarraa dubbannaan dubartiin jala seetti. Garri isiin jalaatti baatu takka hin jiru isiilleen. Isiilleen dhaadannoo, dhaadachu. Maallaqa amma ati duniyaatee tanaan gartee fayyaa bitatta. Yoo Rabbi si dhukkubsuu fedhee duniyaatee fayyaa bitatta. Hin bitattu. Biliyeenara yoo taate bitachuu hin dandeessu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan biraa si dhoorkeeni daabboo goyduu bishaan qofa akka dhuydu si godha. Daabboo goyduu qofa akka nyaattu si godha Rabbiin. Kam rubbamaa kan miskiinni bocola cufa olii garagalchee nagayaan jiraatu. Deeqifatee ka'ee deemu. Ati bocolaami waan biraa nyaannaan dhukkubsatte ati hospitaala siif fiigan. Ayyu na'iimiin aadaa jiruudhaa ta'e tun waan dalayderraa kan nyaanne. Ka waan dalayde nyaanne waan goggooydu nama biraan nyaata duniyaa ta'e. Tanumaa bar duniyaan obboleessoo maal taate? Maa Rabbiin hin gabbarre? Wali qabdee eeysa geessitame? Mee bika geessitu himi. Waliin qabrii seentaa? Waliin qabrii seentaa billaa aleek. Sigalee? Waliin qabrii seentaa? Qabrii waliin hin seentu. Duniyaan qabrii si wajjin seentu. Abadan. Duniyaan qabrii si wajjin seentu. Hin seentu si wajjin. إذن تعس عبد الدينار والدرهم، تعس وانتكس، kasaaree hongawe qoree yoo isa dirteellee namarraa baasu Rabbiin godhiniif jedhe. Kana jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaam alee abaarsa irraa maayyiiti. Irraa hamaa abaarsaati. Nama duniyaa jala fiiguu qoreellee yoo isa dirte. Yoo fottoqe yoo akka malee ta'e namni gartee irraan fuudhin. Zamana meeqa faranjiin ummata gartee ummata kan akka malee gartee wanni gootee sobdee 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 nagayni as nu bira malee hin jiru, maarreen nu bira malee hin jiru, maarreenis nu bira malee hin jiru, duniyaanis nu bira malee hin jirtu. Miskiina taabaana wallaahi. Hanga gartee namni kun deemee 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 isaan biyyuma isaanii dhaquuf wakaan nama akka jannataatti namni kun caccabee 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 firdiitti gartee hafuura ka darbee kun ol seena biyya isaanii. Akkuma teettu fedhu kijibee, fedhu maal jee, fedhu dirgim jee, fedhu maal maali kun maal si garsiisa? Adaa kullu duniyaa si garsiisa. Rabbiin sii kannuu fedhus bikkuma fedhe sii kanna, walaakin immoo bikka qoonqoo tee kaaye si geessa. Rabbiin si geessa. Ati jaalattee jibbitee bikka qoonqoo tee kaaye fuudhee si geessa inni nu. Bikka qoonqoo tee kaaye fuudhee si geessa. Walaakin jara keenya billaa alaykum Rabbii ja'a ibaada jabaadha. Salaata salaata. Walii dhaamaa ummata keessaniin salaataa ja'an. Ummata keessaniin ibaadaa godhaa ja'an. Akkasin malee nagayniin arkamu. Jalaa dhayi. Akkasin malee gartee ati waan gartee walqixxummaan arkattu. Walqixxummaa nam tokko biratti hin barbaadin. Justice maarree jettee gartee asii hiraartu. Walqixxummaa abbaa feete biratti hin eegin. Maarree akkanaa, maarree akkanaa, kuni nabiyyii akkanan Rabbiin nu ergee, maarree mixiqishoo balaaqalaa ati odeessu turte agartemi? Balaaqalaa ati odeessu turte. Ta gartee namni gartee Rabbitti amanu hin jenne. Si galee? Ol kaaftee, ol kaaftee, ol kaaftee urjii bira geessitee chiifaxa goota. Akka gaa kullii. Idan banii Aadam wanni cufti qiyaasa qabdi. Namayyuu gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qiyaasa kaa'e ilma namaa kana. Qiyaasatti deemu. Qiyaasa deemu. Wajaalnaakum ummatan wasaxaa. Jiddu gala abbaa. Lafa tana keessa gartee nabiyyiin hin jiru. Laa nabiyya ba'dii jedhe Rasuulli salawaatu rabbi islaama. Nabiyyiin na booda hin jiru. Waan dubbattu keessatti emotional hin ta'in. Emotional hin ta'in. Wayita maayikii si harka kaayan machaawin. Wayita gartee gaazexanyaan gartee si dura dhufee waa si dura qabe hin machaawin. Emotional hin ta'in. Namni if wallaala. Miidiyaa kana dura wayita taa'u if wallaala. Diimaa kana gartaami? Khatarun aziim. Khatarun aziim. Waan akka waan kanaa badaan jiru. Waan akka diimaa kanaa badaan jiru. Waan inni dubbate fuutee deebistee if keessa deebisuu hin dandeessu. Hin dandeessu. Jara keenya, namni gartee walqixxummaan gartee adii bira jira, walqixxummaan gartee dimokiraasii bira jira namni jee kijibdee. Kijibdee abadan hin agartu. Hin agartu. Rabbiin takka takkaan isteeppiin isin garsiisuu jira. Rabbiin takka takkaan isteeppiin isin garsiisuu jira. Mee Rabbi umrii manu haa dheereysu, waan ajaa'ibaa arkuu teenya. Waan addaa arkuu teenya. Numa laali ati. Ati numa laali usi. Ee, Rabbummaan gartee umrii nu haa dheereysu. Ee, Rabbiin subhaana wa ta'ala umrii nu dheereysee waa hedduu arkuu teenya. Arra tana agartee boruuf iftaan waan agartu hin beeytu. Amata cufa keessatti waan addaa godhama. Laal. Fakkeenyaa yoo fudhatte, fasaanni 2008 duraa fi 8 boodaa tokkoo miti. Ilaa hanga 2000 gartee 10tti fasaanni aqalli xiqqa. Kaachi boodaa laali mee ati fasaada. Addunyaa tana waan isin itti jirtu laal. Addunyaa tana waan isin itti jirtu laal. Namni maallaqaa je'ee, duniyaa je'ee waan hin goone hin qabu. Ikhwaani. Duniyaa isaa gurgura namni. Diin isaa gurgura. Namni maallaqaa je'ee diin isaa gurguraa. Yabii'u diinahu bi'aradin min addunyaa jee bar Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Gowwaa diin isaa gurguruu jiraa. Diin keenya gurguruu jirraa. Maallaqaa jennee amantii teenya gurguruu jirraa. Akkami gurguruu jirra amantii teenya? Salaata dhiifne. Salaata dhiisuun diin kee gurguru. Salaata dhiisuun diin kee gurguru. Sii galtiis akkami sii galchina dhiiroo? Akkaataan itti sii galchinu kun kami? Salaata dhiisuun diin kee gurguruumi? Ilmii barachuu dhiisuun diin kee gurguruumi? Ilmiin ati barattu gartee ta duniyaati. Ilmii maallaqa itti harkattu. Ilmii Rabbii hojii wal si barsiiftu. Ilmii ahkaama duniyaa fi akhira si fayyaddu. Si galee? Muhammad jaartii akkatti hiiku hin beeyne. Ka akka nikaa godhi yoo jaaniin boo nikaan godhuu beekaa, ani hin beeku nikaa godhuu siin jedhu. Egaa faaxee dhiiga isiirra jiru hin beeyne. Ahkaama dhiiga isiirra jiru akkaataa hin beeyne. Gabbaatee waan feete haasoyti laayifii kana gubbaa. Hadaa akbaru kasaara. Musiibaa ajaa'ibaati. Osoo ahkaama dhiiga isiirra jiru kana barattee lakaan al'amru ahwan. Irra wayyaa. Yoo gaafatan hin beeytu. Wanni isiin irraa beeytu takka hin jirtu. Walaakin arraata isiitiin, arraba isiitiin waan feete dubbatti, waan feete jetti. Akka feete taatii. Jara keenya, laa takuunuu abdu duniyaa. Yaaboo, gabroota Rabbii haa taanu. Ta'a, gabroota duniyaa hin ta'inaa. Gabroota duniyaa akka hin taane, gabrittii gartee Rabbii ta'i. Gabrittii Rabbi gabbartu ta'i. Gabrittii maallaqaa hin ta'in, gabrittii doolaaraa hin ta'in, gabrittii yuuroo, gabrittii gartee riyaalaa hin ta'in. Gaafa gartee salaata dhiiftee, anta last abdullah, ati gabricha Rabbiitii miti. Tana biraa gali. Gurgurtee amantii tee, diin kee gurgurtee. Maaliin gurgurte? Maallaqaan gurgurte. Reetii isa, gaalatii isaa, amata meeqa guutuun salaanne, ani jimmaan salaanne siin jaa. Biyya faranjiitiin jira, amata guutuu gartee jimmaan salaanne. Meeqam jetta, sheeka? Jimmaan hin mijjaa'u, salaanni biyya tanatti hin mijjaa'u. Hayyaa aboo, salaanni hin mijjaa'u, ofirraa akkasumatti itti fufi siin jette shari'aan. Salaanni hin mijjaa'u, dalagaa fi salaanni walitti hin deemu siin jaa. Aboo akhi, innamaa khuliqta lil ibaada. Ati waan kanaas naa uree naan nyaachisa siin jee Rabbiin. Wamaa khalaqtu ljinna wal insa illaa liyaabuduun, laa uriidu minhum an yuxiimuun. Na nyaachisuu irraa barbaadu Rabbiin, na nyaachisiin hin jenne. Hin nyaatu, hin dhugu Rabbiin. Lan tamuuta nafsun hattaa tastakmila rizqaha. Lubbuun takka hin duutu hanga gartee rizqii isii fixattu. Nyaata kee, raashina kee hanga fixxuu duniyaatti hin deemtu barabba. Abootaa immoo ganda akhiraa qabrii tana tolchi. Taa'ii qabrii tana tolfadhu, duniyaan tun sin dagini. Taa'i, duniyaan tun bikka takkaan teessu. Taa'i, gandi ati nagayatti harkattu immoo, gandi ati peace, gandi nagayaa, gandi waa cufaa akhiraadhaa. Taa'i immoo. Taa'i, qabrii tee tana nagayaan ciisuu yoo barbaadde, aboo ibaadaa godhi Rabbii jii. Taa'i, wanni qabrii gayaan jirtu. Taa'i, bar gandi qabriitis bar ganda duniyaa kanarra caalaa bar. Saahi. Sa qabrii gizee jaan bishaa biyyuma keessa darbanii biyya isirra garagalchanii achuma keessa gartee wanni taata seete. Alqabru rawdatu min riyaadil janna am hufaru min hufari niiraan, hin beeytu. Qabriin ammaa caffee jannataati, ammaa caffee ibiddaati. Lameen irraa takka. Ammaa caffee ibiddaa goradhu, ammaa caffee jannataa goradhu. Khalaas, wanni biraan jirtu. Jara keenya. Ammaa qabrii tee qabrii gartee caffee jannataa goradhu, ammaa caffee ibiddaa godhi. Duuba gartee Rabbiin maal jee? Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Ifii salaata diddee, ifii ibaadaa diddee, wayta gartee nakiirii fi munkar kai lafaa jaanii, man rabbuka siin jaan, haa wahalaa adrii jaa. Haya. Mee namicha kana duuba ama 7tti abbaan kee si ajaje, ama 7tti abbaadhaan ajaji jeeni. Abbaan kee ama 7 salaati siin jee. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ajaja ama 7 si kenne, ama 10tti irrattumaa jee. Maal godhu jirta ati amata 40, ama 30, ama 50 maal godhu jirta? Ka Faatihaa qara'uu hin beeyne. Ka Attayyaatu qara'uu hin beeyne. Ka akaama salaataa irraa hin beeyne. Maal godhu jirta? Himi mee. Yaa filoosofii. Filoosofii gartee uummanni maraache. Akbar filoosofiin ummata gartee malaayikatti hin amanne, warra Rabbitti hin amanne, salaanni maali moo? Walaa hisaabni hin jiru, walaa wanni takka hin jiru, namni jiraatee ni du'aa, bakka dhumatti hangasuma warra jiru. Warra waa tafalaasafu. Warra Rabbiin ijaan agarte isin jedhu. Warra kanaa isin maraache. Fiildii tana barattee tanaan gartee halaakamte. Nuti Rabbii keeyyaan agarruu beeynaa, keeyyaan hin agarree, kaa gurraa hin dhageenye, isaa dubbatu hin dhageenye, nuti ijaan hin agarree, maal waan ijaan hin agarree gabbarraa? Sigalee maa bara filoosofii. Izan wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat eydiikum, balaa isin tuyxu harka keessaniin fiddan. Rakkoo sit dhufte harka keetiin fidde. Balaa sit dhufte harka keetiin fidde. Qaceeli siin jee Rabbiin, salaati siin jee, ibaadaa godhi siin jee, ana gabbari siin jee, malaayikaan gabbarin siin jee, ambiyaan gabbarin siin jee, awliyaan gabbarin siin jee, awoo jettee gartee dhagaa muka garteen gabbarin siin jee. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ana qofa gabbari, anaa samii uume, anaa dachii uume, Aadam naa uume, malaayikaa naa uume, uumaa tana cufa naa uume. Anaa haqatti qabaa siin jee. Ati immoo lakkii nurraa dhiisima jechuu jirta. Idan addunyaa laa tasbut. Duniyaan bikka takkaan teessu, jaalattee jibbitee. Billaa aleeka. Ibaadaa tee godhi. Salaata kee salaati. Istiqraara yoo barbaadde, nagaya yoo barbaadde salaata salaati. Duniyaa tanarratti gartee gammachuu yoo feete zikrii godhi. Hiraar kee gartee block godhuudhaaf zikrii heddummeessi. Khalaas. Dhiisi hiraar. Amma namuu gartee waan biyya Arabaa keessatti dalagame live ilaaluu ture. Si gala jiraame. Biyya tee jechuun taphaa miti. Biyya tee harka keetiin balleessuun, biyya tee harka keetiin gartee diiguun kasaaraa irraa maayyiiti. Kasaaraa irraa maayyiiti. Namni kun dilana hanga akkana guutamullee godhuun kasaaraa biraati. Akkana gaa zulmiin. Zulmiin gizee dhootee akkana. Namni kun qabatee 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 gabbaatii ofirraa dubbadhaa gizee yoonni ja'an isaanumaa karaa godhe tanallee. Gabbaanii haasa'uu tana isaantu karaa godhe. Humni warra dimokiraasiiti. Balaan isaan karaa godhan akkanatti isaanii dhufte. Shari'aan Islaamaa immoo dur dhoorkite. Shari'aan Islaamaa dur dhoorkite. Khalaas. Si galu jiraame? Haada diin. Shari'aan Islaamaa durumaanuu nama zallamuus dhoorkite, gabba'uus dhoorkite. Gabbaa'ii nama arrabsuun hin jiru. Gabbaanii waan fedhan dubbachuun hin jiru. Durumaanuu naman zallaminaa itti shari'aan Islaamaa. Khalaas. Duraan block goote waa cufa. Namni kun walqixa. Abbaan fedhe walqixa. Tujjaara ta'e, miskiina ta'e, adii ta'e, gurraacha ta'e, maal ta'e namni nama walqixa. Yaa Daawud, innaa jaalnaak khaliifatan fil ardi, khaliifaa si goone, fahkum bayna annaasi bil adli jeen Rabbiin haqaan ummata jidduu murtii godhi Daawudiin. Nabiyullah Daawudiin akkas jeen Rabbiin. Khaliifaa gartee bikka bu'aa si goone ummata jidduutti haqaan murtii godhi. Eenyu ni jaa? Anbiyaa Rabbiitiin ni jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala anbiyaa isaatiin. Hada wal adl. Haqatti murtii godhuu. Nama zillamuu dhabuu. Si galee? Naam, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namni jannata seenee Rabbiin ni arka. Mumintoonni Rabbiin ni arkan. Irra caalaan jannata eega naqe booda maal feetan? Yaa Rabbi kunoo jannata nu nayxe waa cufa nuu goote maal? Ka kanaa olii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala girdoo firraa fuudhee Rabbiin arkan. Vooltiitti Rabbiin arkan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sanii wajji uuma ilma namaa kana jechuudha. Duniyaa irratti Rabbiin arkuun hin dandayamu. Laa tastatii nuura gaarri guddaan kun nuura Rabbii hin danda'u. Yoo Rabbiin nuuratti gad lakkise ja'alahu dakkaa fakarra Muusaa. Nabiyullah Muusaa maal jee Rabbiin? Yaa Rabbiif na garsiisi si arkuun barbaadaa jeeni bar. Yaa Muusaa lan taraanii na arkuu hin dandeessu. Gaarri kun yoo akkasitti saphate kunoo gaara kana achi ilaali jeen. Yoo gaarri kun ammaan tana akkasitti gad dhaabbate fasoofa taraanii na agartaa jeen. Gaara fuudheetuma nuuratti gad lakkise Rabbiin. Ja'alahu dakkaa gaarri guddaan dhagaan kun daqiiqaa ta'e hurraa. Fakarra Muusaa sa'iqan Nabiilaa Muusaan kufee gaggabe. Tubtu ilayka yaa Rabbi tawbadhe ani gama kee deebi'e. Idan jara keenya ummata filoosofii warra gartee humaan beeyne diin irraa humaan beeyne isin hin sobin. Amantii teessan jabeessa. Duniyaan bikka takkaa hin teessu. Jaalattee jibbitee duniyaan bikka takkaa siin teessu. Hiraar kee hiraaruma. Maaliif hiraarta? Wanni hiraartuuf maali? Hiraar maaliif si bane Rabbiin? Tasaan qabdu kaa. Tasaa quban qabdu kaa. Ta Rabbii quban qabdu kaa. Salaata quban qabdu kaa. Toohida quban qabdu kaa. Akkamitti hiraar sitti hin banne ree? Hiraar akkamitti sitti hin banne? Hiraarii miilumaa boombaan boombaame gartee wanni hidhaan si banaa'u. Nama jooniyaa gartee boqqolloo gartee baqeessee gad lakkise shaa jettee gayyaa garee hiraar gana si gayyaa. Sii toohida dhiise, sii salaata Rabbii dhiise, sii duniyaa malee ijaa gurra hin qabne, sii maraatee duniyaa malee ijaa gurra hin qabne gana si gad lakkisa Rabbiin. Hiraar hiraar jechuudha. Tanaafuu namni salaata tokko beekaa dhiisee ni kafra, kufriidha. Man taraka salaata al-asr faqad habita amaluhu jedhe. Namni salaata asrii dhiise dalagaan isaa badde. Salaanni akka salaata asrii hamaan jiru. Haafidhuu ala salawaati wa salaatil wusxaa wa quumuu lillaahi qaanitiin. Aboo salaata shanan tiisa, keessaafuu salaata asrii tiisa. Jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti. Wa salaatul wusxaan salaatul asrii. Jara keenya. Salaata jechuun safaaxaa miti. Salaata jechuun ruuhii teeti, oksijiina keeti. Islaamummaa jechuun ruuhii teeti, dhiiga keeti, lafee teeti, oksijiina keeti. Oksijiin malee jiraachuu hin dandeessu. Islaamummaa malee hin jiraattu abadan. Abadan shakkiin godhin jiruun tee jiruu beeyladaati yoo islaamummaa hin qabaanne ati. Shakkiin godhin laa shakka fi daalika. Ulaa'ika kal an'aam bal hum adallu sabiil jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Eenyu ni jee? Kaafira. Ulaa'ika kal an'aam warri kun akka beeyladaati bal hum adallu sabiil beeyladaa irra isaantu jallatoo. Sharru dawaabbi jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Sharru dawaab. Waan lafarra deemaa tana irra sharriin isii kuffaara. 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 Maa dhaalika duuba ati ummata kanarra nagaya barbaadda. Ummata kanarra nagaya wanni nagaya barbaaddaa wal qixxummaa barbaadda ummata kanarraa. Sa yoomuma gartee ati dammeeyxa dhiiroo. Yoom dammeeyxa? Ummata kana ummata Rabbiin sharru dawaabbi ja'uun ummata Rabbiin ulaa'ika kal an'aam ja'uun kana seera sii tumanii seera isaanii kana jala gartee arraba baaftee fiiyda. Abadan. Heyhaata heyhaata limaa tu'aduun. Fagoo dubbiin tee. Dubbiin tee fagoo. Muumma keenya. Dubbiin tee fagoo. Jaalattee jibbitee dubbiin tee fagoo. Namni kaafirarraa gartee wal qixxummaa barbaadu. Dhama'aa ifiifuu. Hin barbaadin kaafira irraa walqixxummaa. Kaafira irraa walqixxummaa hin barbaadin. Kaafira irraa walqixxummaa hin barbaadin. Seera isaan harka isaaniitiin tuman irraa walqixxummaa hin barbaadin. As kanni gaamee walqixxummaa. As kanni gaa. Hin jiru. Osoo seera Rabbii taate akkana namni wal hin fixu. Bakka. Hangasuma dubbiin. Seera Rabbii osoo ta'e gartee addunyaan osoo seera Rabbii kana fudhatte yeroon isaan akkana wal fixan hin jiru. Dhumatte hangasuma. Nagayaan jiraatan. Nagayaan jiraatan. Tanaafuu kuunuu Abdullah gabricha Rabbii ta'a. Gabricha Rabbii ta'a. Duraan dursee iida shawaalaa wanni jaamaan jiru oktii teenya. Iida shawaalaa wanni jaamaan jiru. Khuraafaatu laa asla lahu. Iiddi lama qofa. Iidul adhaa wa iidul fixrii iidni gurguddoon amatatti gartee shari'aan islaamaa beeytu. Achi booda iida torbaanii guyyaa jimmataati. Kanaa ala iiddi biraa hin jirtu khuraafaata. Iida shawaalaa wanni jaamaa hin jirtu bid'atun laa asla lahu. Iida shawaalaa wanni jaamaa hin jirtu. Iida shawaalaa wanni jaamaa hin jirtu. Ta ammoo gartii ummanni Harariidha gosti gartee ummata Harariidha ta isaan kabajan guyyaa san wal harkan isaan. Guyyaa sani dubri isaaniitis Namni isaaniitis silaa Ameerikaa irraa, Kaanaadaa irraa, maal irraa dhaqee achitti dubra isaanii ilaallata. Bikka san naa dhaqee gaafa, naa dhaqee gartee naatti achi barate na gaafadhu jogola. Jogola naa ama meeqa keessa barate. Si galu jiraami? Jogola anaa ama meeqa keessa barate. Keessumni kiyyalleen adaree qabu, adaree fuudhe. Anaa beeka. Waa jogolaa na gaafadhu. Dubri babbareedaan kun tokko nafu halkan san. Tokko. Ilaa halkan za'aa 9 za'aa 10 akkama gartee bulan taphachaa bulan. Ta feete fudhattee gartee deemtaan. Wal jaalattan achumatti gartee dubbifatta. Si gara jiraame? Afaan isaanii yoo beekte gaa. Tanaafuu tuni khuraafaata. Ka biyya biraatillee dhufanii halkan san dubartii duraan gad ba'uu dhoorkan, dubartiin duraan gad ba'uu dhoorkan, gizee kaan gad ba'uutti hin dhiifne abbaa fi haatinis, Guyyaa tokkichaa san ni baati. Sigalee guyyaa tokkichaa san ni baati. Guyyaa tokkichaa san ni baati. Wallistoonni bebbeekamaan ni dhufan. Dubri babbareedinaan maaliin achumatti gartee deeytee daawwatta. Afaan yoo beeyte achumatti janajjanattee fudhattee deemta. Ka fuudhus guyyuma san gartee ol dubbifatee fuudha. Si galu jirtiimi? Idan hada khuraafaatun akbar. Khilaafu shari'a. Khuraafaata. Khilaafa shari'aati. Tafeetu rifeensa banaa deemti. Tafeetu huccuu aadaa irra firra keessa. Huccuu aadaa isaanii jechuudha. Tanaafuu waan kana tanaafuu iida shuwaalaa iida shuwaalaa hin ja'inaa isin warri gartee muslima taatan. Iida shuwaalaa wanni ja'amaa hin jirtu. Bidaa gartee iida gartee xiqqoo bidaa ajaa'ibaati. Itti wallaallatan biyya faranjii irraa dhudhufanii jechuudha. Dhufanii achitti gartee laallatanii tataatee fudhatee fuudhu ni fuudhaa jedhus akka wanni godhee kalaas deema. Akka isinii galteemi dubbiin gartee iida shawaalaa wanni jedhamaa hin jirtu. Jara keenya, diin keessan baradhaa. Diin keessan baradhaa. Fas'aluu ala dhikri in kuntum laa ta'lamuun. Yoon beekne warra waa beeku gaafadhaa. Diin keessanitti deebi'aa. Nagaa yoo barbaaddan amantii teessan jabeessaa. Hiraar keessaa bahuuf, miskiinummaa maal keessaa bahuuf, miskiinummaa qalbii keessaa bahuuf, miskiinummaa tujjaarummaa gartee qalbiitii fi miskiinummaa qalbii. Tujjaarummaan qalbii duniyaas qabaattee qabaachuu baattee, ati gizee Allahu akbar jettu xumaaniinaa ajaa'ibaa qabda. Duniyaa harkattee laaqana nyaattee nyaachuu baattee, ati imaanni kee toophii. Si galee? Tujjaarummaa qalbiiti jedhaniin san. Miskiinummaan qalbii hoo faqrii immoo kiishni isaa tujjaa, kiishni isaa beeki, doolaarri hedduu, akaawuntiin isaa hedduu, faqrii Rabbi itti gad lakkisee imaana hin qabu. Dunima jala fiiga. Ka sila akaawuntii wayyaa qabu numa fiiganne. Subhaanallah. Masgiidaa kanni yoo jaan irraan agartu. Rakkataa gargaare yoo jaan irraan agartu. Kanaafuu jara keenya, jabaadhaa, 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 jabaadhaa. Makluuqa biraa walqixxummaan eeginaa. Makluuqa abbaa feete biraa walqixxummaan eegin. Abbuma feete. Abbaa fedhe haa ta'u. Abbaa fedhe makluuqa biraan eegina walqixxummaa. Hin eegin. Abadal aabidiin hin eegin. Namni ati gartee makluuqni ati walqixxummaa biraa eegdu anbiyaa Rabbii. Kitaaba Rabbii. Kana. Anbiyaa Rabbii akkaataa isaan itti bulchuu turan ummata isaanii if duuba deebii ilaali. Akkamitti ummata isaanii bulchuu turanii? Egaa mangistiin isaan gartee ittiin bulchan kamii? Walqixxummaa tamiin ummata bulchuu turanii? Baradhu. Duduba jii shirjii ilaali. Shirjiiti laalii siin jenna. Si galu jirtimi? Kanaafuu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu haa laaffisu. Addunyaa tanarra Rabbi nagaya haa buusu. Guutuu addunyaa tana Rabbi nagaya haa godhu. Yaa'iin faayidaa takka hin qabdu. Rabshaan faayidaa takka hin qabdu. Kanaafuu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nagaya haa buusu addunyaa tanarratti. Jara keenya, nagaya Rabbi isin haa godhu. Amma laalmee, namni kun akkaataa itti gabbahee waa bitatu dhabee jira. Mee laalaa, nagaya agartee, waan nagayni ta'e agartanii, waan nagayni ta'e agartan. Biitii arabaa akkas keessa dabarte. Sooriyaa, ijoollee Sooriyaa san qoodde, ilmaan Sooriyaa san ibiddi gubbaatti roobsa, jalaa waraana gartee Bashaarii daaraa godha. Fooqii keessa warra dhumeerra heddu, ka baqatee, ka beelaan du'ee, ka fooqii keessa gartee irra garagaltee, wahaakadaa. Addunyaan live ilaaluu turte, live ilaaluu turte. Mee ilaalaa, dalagaa dila gartee balaan dillisan, cabiinsi gartee sababaa dila sanii biyya islaamaa balleessuuf irra dalagan. Akkasii jara keenya, Afrika qabi, biyya cufa Rabbi nagayaa godhu, biyya teenyallee Rabbi nagayaa godhu. Nagayni hedduu barbaachisaadha. Waan cufa Rabbi gartee nagayumaan Rabbi haa fixu. Immoo Rabbi kadhadhaa, Rabbi kadhadhaa. Rabbi kadhattanii kadhattanii bargizee Rabbii waa ifaa isin garsiise, khuraafaata keessanitti deebitan. Waadaa wal mushkila, mushkilaan tanaa beeyta, rakkoon teenya tana. Gizee gartee xiqqoo waa argate, caffara, sirba si galee. Gizee waa dhabdan, aboo Rabbi, aboo Rabbiin akka nu haa godhu, Rabbiin akka nu haa godhu, aboo du'aayii godhaa, maali maali, hafarsaa. Gizee waa argame immoo shubbisaa. Namni wali qabamee shubbisu, millenniumiin wali qabamee namni shubbisu. Tana gaha, tana dallana Rabbiin, tanan feene, tanan feene Rabbiin. Millenniumii tatta'anii namuu gartee kan salaanne, nama kan achii wali qabanii achii hilaa hanga galgalaa shubbisan. Haya. Si galu jiraame? Shubbisaa akkanaa tanan fedhu Rabbiin, hin fedhu, hin fedhu, hin fedhu. Ayyee, dirqiidha. Hin fedhu Rabbiin waan akkanaa. Yoo sii galte gaa sitti himna. Rabbiin waan akkasii hin fedhu. Eega kadhattee waan takka fiddee, ilaa maayyii akkasumatti itti fufi si dhiiraa. Ilaa maayyii akkasuma Rabbi kadhadhuu gartee itti fufi. Yoo dhugaa sitti himan, ati silaa hin feetu beektaa. Si galee geehejii shubbisa kee dhiisi, taa'i, Rabbi kadhadhuu. Ammaas gartee Rabbiin waan ati feetu siif godha. Gizee Rabbiin waan takka sii kanne, harka keetiiniif duraan balleessin. Si galee akkasi. Kanaafuu ifumaaf gartee qulfiin akka karraabamtu goone, hanga gartee gaa suuta banamtu akka Rabbi si godhe ta'e. Way waata dhiisi. Akkasii shubbisa dhiisaati gama Rabbii deebi'aa, ibaadaa Rabbii godhaa isiniin jenna. Baarakallahu fiikum, jazaakumullah khair jazaa. Insha Allah boru walitti deebinaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagayetti.